السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فنحمد الله جل وعلا على هذه اللقاء ونسأله أن يجعل لنا لقاء مباركا. Kabajamtoota obboleeyyan koo ka barumsa keenya da'awaa keenya dhageeffataa jirtan, kitaaba keenya kana ka fadiilatu sheekh alcallaama alfaqiih محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى، الذي سماها فصول في الصيام والتراويح والزكاة kan jedhu kana، kitaaba kanarraa kutaa 10 irraa dabarsinee jirra. Waa'ee soomana Ramadaana wajjin rarra'uu fi wakadhalika salaat taraa wajjin waan rarra'uu fi wakadhalika waa'ee zakaata wajjin rarra'u barumsa kitaaba kanarraa furanneeti dabarsinee jirra. Kutaan kaar'aa ka kutaa 11ffaa, yoo Rabbi jedhe, barumsa keenya isa boodaa yookaan akhiira ta'e jechuudha. Barumsa keenya kutaa kanaan xumurra jechuudha, yoo Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala Allahan nuuf fe'e jechuudha. Qabxiin har'a laaluu barbaannu qabxii gaarii barbaachisaa ta'e, keessattuu Ramadaan wajjin rarra'ee ka dhufu. Namni hedduun yeroo akkanaa, yeroo ammaa kan amma asharaa waakhir keessa jirra, Ramadaanni dhumaa jira. Ka gaarii katti barbaadan wahuwa zakaat alfixr. Zakaat alfixriin maal akka tahee fi eenyurratti akka dirqama tahu kana hunda inshaalla barumsa keenya kanaan laalle jechuudha. قال المؤلف: الفصل الثامن في زكاة الفطر. Duraan dursinee زكاة الفطر jechuun maal akka ta'e haa laalu, tacriifa isaa. زكاة فطر هذا مركب، زكاة كلمة والفطر كلمة، waan lamatu wal bira dhufe. Kanaafuu dura zakaa maal akka ta'e hin ilaalla, kana dura ilaallee turre, wakadhalika fixri maal akka ta'e ilaalla jechuudha. San booda walitti yeroo finnu maal inni zakaatal fixriin ka jedhu aggaaritti nu ifa ta'e jechuudha. الزكاة لغة كما قلنا وهو الطهارة والنماء والبركة jennee jirra. Lugatti zakaa jechuun xahaaraadha, qulqullina, wannamaa heddummaatu, guddatu, walbaraka hedduu ta'udha. Kun lugaan zakaa jechuun kana. والفطر، فطر jechuun lugaan akka Arabiffatti maal jechuudha jennaani، أصل الفطر الشق، waan tokko addaan baasu jechuudha. كان كما ذكر ذلك الإمام النووي في تهذيب اللغة مادة الفطر، وكذلك صاحب اللسان العرب. Walitti yeroo fi زكاة الفطر kan barbaadame maal inni؟ صدقة مقدرة على كل مسلم قبل صلاة العيد الفطر في مصارف معينة. ردي بنا، صدقة مقدرة عن كل مسلم قبل صلاة العيد الفطر في مصارف المعينة، كما عرف ذلك، كما ذكر ذلك صاحب كتاب معجم لغة الفقهاء. Kanaafuu زكاة الفطر jechuun walumaa galatti sadaqaadha، مقدرة ka wanta murtaawe tokko, hanga murtaawe tokko، عن كل مسلم muslima hunda gubbarratti، قبل صلاة العيد الفطر عيد صلاة فطري dura ka kennamu، في مصارف معينة akkaataa kennamu wajjin ka beekamu jechuudha. Nama waan hunda yeroo hin taane hanga kennamu jira. Sunillee ka beekame jechuudha. Kana zakaatal fixriin. Yookaan tacriif albiraa: هي صدقة تجب بالفطر من رمضان طهرة للصائم من اللغو والرفث، كما ذكر صاحب الكتاب الإقناع. Isiin sadaqaadha dirqama taatu sababaa soommana hiikkaturraa, Ramadaana hiikkaturraa, namticha soommani qulqulleessuuf waan badaa haasawee fi waan badaa yaade jechuudha. اللغو waan badaa yaade، وكذلك الرفث waan badaa haasawee jechuudha. Kanaafuu زكاة الفطر jechuun kana, Ramadaan wajjin rarra'a. Sababaa nuti Ramadaana keenya nagaan waan. Hiikkanneef sababaa saniin kanurratti maal ta'u dirqama ta'u jechuudha. Kanaafuu zakaan زكاة الفطر kana. Maaliif زكاة الفطر jedhame jennaani, يقال زكاة الفطر ni jedhama وصدقة الفطر ni jedhama. وأضيفت الزكاة إلى الفطر لأنه سبب وجوبها، فهو من إضافة الشيء إلى سببه. زكاة الفطر maal jedhame jennaan ما وأضيف الزكاة إلى الفطر zakaan kun fitri jedhameeti wanti isitti irkinsneef idaafaa itti gooneef لأنه inni سبب sababaadha وجوبها sababaan inni wujuuba taheen waan inni ramadaana hiikkateef jechuudha. فهو من إضافة الشيء إلى سببه، كما ذكر ذلك الإمام النووي في المجموع. إن شاء الله waan sheektichi jiru takka takka laalletti waan itti barbaachisuuti dabalaati dabarsine jechuudha. قال: زكاة الفطر فريضة فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم. زكاة الفطر dirqama. رسول العالم عليه الصلاة والسلام dirqama godhan. طيب، زكاة الفطر dirqama ta'uu isaa kanarratti culamaan hundi fuqahaan مذاهب الأربع كلهن walii galanii jiran. الحنفية والمالكية على المشهور والشافعية والحنابلة والظاهرية. قال الشيخ: زكاة الفطر فريضة فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم. زكاة الفطر kun dirqama ka رسول العالم عليه الصلاة والسلام dirqama godhan. عند الفطر من رمضان yeroo namtichi رمضان irraa hiikkatee رمضان fixatu jechuudha. زكاة الفطر dirqama ta'uu isaa culamaan والمذاهب الأربع كل walii galanii jiran من الحنفية والمالكية على المشهور والشافعية والحنابلة والظاهرية. وكذلك وحكي فيه الإجماع kanarratti culamaan walii galanitti إجماع haasoo كما ذكر ذلك الإمام البغوي في شرح السنة، وكذلك الإمام ابن منذر في الإجماع. Kanaafuu زكاة الفطر kun dirqama jechuudha. Dirqama ka ta'u jechuudha. قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطرة من رمضان على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. Isaan amma حديث kan رواه البخاري ومسلم jedhaniiti fidanii garuu riwaayaa Muslimitti ka akkanaa miti ka kaayame. Riwaayaa Muslim ka jedhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان على الناس صاعا من التمر أو صاعا من شعير على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين. روايان كان روايان إمام مسلم هاتوي، والحديث أخرجه البخاري ومسلم متفق عليه كما ذكر ذلك ابن عثيمين. Riwaayaan kun ka amma isaan haasawan lakkoofsa jalatti kitaabu zakaat lakkoofsa 1511 jedhani laa ka jiru garuu akkana biratti 1504 kitaabu zakaat باب الصدقة على العبد ka jedhu. وهذا لفظ مسلم، لفظ مسلم كما سنين قال أن رسول العالم عليه الصلاة والسلام dirqama godhan فرض رسول الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان رمضان irraa على الناس ummata irratti صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى. Kanaaf dirqama godhan namoota irratti sababa ramadaana hiikkatu isaaniitiin صاعا صاع maal akka ta'e inshaa Allah sheekni nuu hima itti ilaalla booda. Inni maan irraa من شعير qamadii irraa على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى dhiirallee haa ta'u dhalallee haa taatu من المسلمين musliimoota irraa akka ta'e jechuudha. Kanaaf zakkaan dirqama akka ta'u warra muslima irratti dhiiraa fi dubartii وكذلك الحر والعبد gabricha irratti illee dirqama ta'e garuu gabrichi ofii yeroo hin taane sayyida isatu waan kan irraa baasu jechuudha. Kanaaf ragaan guddaan hamma hadiisa Ibn Umar رضي الله تعالى عنه jechuudha. قال: وهي صاع من طعام مما يقتاته الآدميون. Inni saa'a. Saa jechuun harka nama jiddu galeessa jiru kan harka lameen kan walitti fideeti yoo waa itti saffare kun saa'a jedhama. تقريبا kiiloo 2f wayi ka ta'e jechuudha. وهي صاع من طعام مما يقتاته الآدميون. Saa'a kennamaa waan namoonni nyaatan irraa jechuudha. قال أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه، صحابي الجليل رضي الله عنه، inni maal jedhe؟ كنا نخرج في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفطر صاعا من طعام. قال أبو سعيد: وكان طعامنا الشعير والزبيب والأقط والتمر. رواه البخاري. حديث كان أبي سعيد الخدري akka nuu himetti، كنا نخرج ni baasnaa turre، في عهد النبي صلى الله عليه وسلم yeroo زمن رسولا صلى الله عليه وسلم keessatti، يوم الفطر guyyaa iidaa san. Iida kam? Iida الفطر. صاعا من طعام waan nyaatarraa akka ta'e saa'a kiiloo 2 fi booda inshaalla sheektichi nuu himu heda. وكان طعامنا yeroo san nyaati nuti nyaannu sun maanni؟ الشعير والزبيب، الشعير والزبيب والأقط والتمر. Waan kana nyaatan, teemira, garbuu, zabiib, waan akkanaa kana nyaatan yeroo san rasuula alama alayhi salam zamana isaanii san keessa. Kanaafuu kanarraa akka fudhatamu waan amma ummanni keenya naannoo keenya jiran san nyaatanirraa zakaatal fixri baasne jechuudha. Kabahu maalinni? Nyaata malee mallaqaa miti. Irra deebi'a. Kabahu maalinni? Nyaata malee mallaqaa miti. Subhaana rabbii. Wanti akka nama ajaa'ibsiisu jira. Ummanni keenya إلا من رحم ربي ka rabbii rahmata godheef malee miskiina ka yaadatu yoominni? Yeroo zakaatal fixriin gahu. Miskiina waggaa guutuu irraanfatee waan takka hin gargaaruuni, waan takka hin godhuufi, yeroo zakaatal fixrii qofa abboon mallaqa kennuufi jedha. Huccuu itti bituufi jedha ijoollee saniif, miskiina saniif. Abbaa jalaa du'e, abbaa jalaa dhukkube, akkana tahee achi seenee asiin bahee, kanaaf mallaqa isaan midhaan kennuufi odoo deemetii huccuu biteefi. Odoo mallaqa kenneefi jedha. Laa, ka kennamu maaliin? Nyaata midhaan sanii kennama. Waan biraati mallaqni hin kennamuuf akka hanga fedhee rakkatanillee. Yoo ati isaan gargaaruu barbaadde sadaqaa kenniif yookaan zakaatal maal irraa kenniif yoo qabaatte. Kana achi waggaa guutuu miskiina irraanfatteeti Allah keen sodaattu. Yeroo zakaatal fixriin gahu, yeroo Ramadaana boodarra waan kiiloo 2.5 ta'u kana kanaan lakki hanga kana kennuuf mallaqaa kennu jedha. Kun hundi waan shari'aa Islaamaa keessa dhufee miti. Warri Musliima yeroo hundi wal gargaaruu qabna nuti. طيب. Kanaafuu waan kana Rasuul صلى الله عليه waan zaman isaan maal akka nyaatan himanii jira. رواه البخاري في كتاب الزكاة باب الصدقة قبل العيد. طيب. قال: فلا تجزئ من الدراهم والفرش واللباس وأقوات البهائم والأمتعة وغيرها. قال لك فلا تجزئ hin geessu, hin buutu, waajibni isii hin bu'u زكاة الفطر kun من الدراهم mallaqa yoo mallaqa baase hin ta'u jechuudha. والفرش waan manallee afatan yoo kennellee hin ta'u. واللباس uffatallee, uffata biraa uffatamullee ta'ellee hin ta'u. وأقوات البهائم waan bineensi nyaatullee kennamellee hin ta'u. Waan horiin nyaatu, waan fardi nyaatu kana sanillee zakaata fitri sanii mika ba'u. وغيرها والأمتع meeshaa adda adda illee ka kennamu hin ta'u. وغيرها waan kana fakkaatullee ka biraan kennamu. Ka kennamu maalinni? Midhaan qofa jechuudha. لأن ذلك خلاف ما أمر به النبي عليه الصلاة والسلام. Kuni faallaa wanta رسول العالم عليه الصلاة والسلام itti ammaran. Rasuulli itti ammaran dalagaa ka jedhan, ka dalagaa nu agarsiisan maalinni? Midhaan bitanii midhaan san kennan. Xaafii, qamadii, garbuu, boqqoolloo, waan akkanaa, waan uummanni biyya keenyaa naannoo keenyaatu kana kennitaaf. Yoo biyya Arabaa jira fakkeenya ruuza, waan akkanaa kennamaaf. Kana malee kanaa achi waan biraa hin ba'u. وقد قال النبي عليه الصلاة والسلام رسول العالم عليه الصلاة والسلام jedhanii jiran: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Namni dalage wanta haaree fide, waan nuti hin dalayne alatti wanta biraa fidee dalage، فهو رد isarratti deebi'a. أي مردود عليه isarratti ka deebi'u, waan takka irraa hin jaalatamu jechuudha. Kanaafuu zakaatal fixriin ka kennamu nyaata, mallaqaa miti, meeshaa manaatii miti, uffataa miti, uffata manaatii miti, firaashaaf waan akkanaatii miti, midhaan bineensaatii miti. Maalinni ka kennamu maalinni? وهو الطعام waan nyaatamu jechuudha. Kanarratti ulamaan walii galanii jiran. لا يجوز إخراج القيمة في زكاة الفطر، زكرة ملك سنباس إساف تو، وهو مذهب الجمهور الفقهاء من المالكية والشافعية والحنابلة، واختار ابن حزم. كان الرتي ولي نجرا. أما حديث ريفي سنه من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه الذي أخرجه الإمام بخاري. حديث أبي سعيد الخدري: كنا نخرج في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفطر ساعة من طعام. الحديث حديث كان الرتي وجه الدلالة كبه قبو nyaata qofa akka ta'e ka agarsiisu maali? Tokkoffaa، أن النبي صلى الله عليه وسلم فرض الصدقة في أنواع الطعام، فمن عدل إلى القيمة فقد ترك المفروض. رب رسول صلى الله عليه وسلم dirqama godhan sadaqaa kana nyaatota adda addaa gubbarratti. Ka kana achi deemiti mallaqa biraa baasu, mallaqa baasuuf ka deemu, waan rasuula alamaa عليه الصلاة والسلام dirqama godhan dhiisee jira jechuudha. Kan lammaffaa، النبي صلى الله عليه وسلم فرضها من أجناس مختلفة القيمة مع اتفاقها في المقدار. ولو كانت القيمة معتبرة لاختلف المقدار باختلاف الجنس. كلما أن النبي صلى الله عليه وسلم فرضها من أجناس مختلفة القيمة. رسول الله عليه وسلم nyaatota adda addaa ka mallaqni isaanii adda adda tahe himan. شعير، زبيب، التمر، kan akkana himan. Wanni kun nyaatni ammi kaasoon kun hundi qiimaan isaanii, gatiin isaanii tokkoo miti, garaagarummaa qaba. Odoo kana beeka Rasuulullah nyaata irraa kennaa jedhan. Kanaafuu ka kennamuu qabu maal inni? Nyaata nyaatamu qofa malee mallaqni hin kennamu, abadan kennamullee hin qabu. وكذلك حديث إبراهيم شان نفا، حديث ابن عباس: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم الفطرة طهرة للسائم من اللغو والرفث وطعمة المساكين jedha. Kanaafuu رسول صلى الله عليه وسلم waan nyaataa haasawaa jiran, miskiinotaaf ka kennamu, ka nyaatamu jechuudha. Kanaafuu sheektichi maal jedhe? ومقدار الصاع كيلوان و40 غرام. صاع jechuun amma meeshaa duraan itti saffaranii, amma kiiloo 2 fi giraama 40 jechuudha. من البر الجيد، يعني qamadii bareeda irraa ka ta'e jechuudha. تقريبا kiiloo meeqa? Kiiloo 2 fi walakkaa jechuudha. يعني kiiloo 2 fi walakkaa nama tokko irraa kennamuu qaba jechuudha. وهذا هو المقدار الصاع النبوي الذي قدر به النبي صلى الله عليه وسلم الفطرة. Kuni kiiloo 2 fi giraama 40 ka jenne kuni meeshaa rasuul صلى الله عليه وسلم itti saffaranii turan isa waan taheef jechuudha. Sheeksisan booda maal jedhe? ويجب إخراج الفطر قبل صلاة العيد. Amma gaafituu ka'a. زكاة الفطر kana yoom kennama? Yoom kennama? Yoom kennama yoo jedhe, ka kennamu yoomi? Dirqama ka ta'u زكاة الفطر قبل صلاة العيد, salaata ciida dura jechuudha. Salaata ciida dura. والأفضل إخراجها يوم العيد قبل الصلاة. Caalaan kennuu yoomi? Caalaan isaa odoo subii booda, odoo gara maskiida salaata dirree iidatti odoo hin deemne duratti kennutu caalaadha. Kanaafuu caalaan yoomi? Guyyuma iidaa san fajrii booda odoo gara maskiidaa odoo hin deemne kennatuudha. Nyaata kana jechuudha. وتجزئ قبله بيوم أو يومين فقط. زكاة الفطر kun guyyaa iidaa dura guyyaa 1, guyyaa 2 dursineeti yoo zakaata kana kenne rakkoo hin qabu, ni taya. Kan insha ragaatti finna. ولا تجزئ بعد صلاة العيد. صلاة عيد booda زكاة الفطر kennuun hin ta'u jechuudha. Kan حديث إن شاء الله حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه nuu dhufe jechuudha. حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه، لحديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر. روايان يوم إسان كاين عن النبي صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر. أما في كتاب السنة بداوة ديبيرو قالوا كان متن كجرو، متن كجرو: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للسائم من اللغو والرفث وطعمة المساكين. فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. رواه أبو داود وابن ماجه. أبو داود lakkoofsa 1609tti، كتاب الزكاة، باب الزكاة الفطر، وكذلك ابن ماجه في كتاب الزكاة، باب زكاة الفطر. Hadiisa kanarratti Rasuula Alamaa عليه الصلاة والسلام، hadiisni kun waan hedduu of keessaa qaba. Qabxii adda addaa of keessa qabatee jira. Qabxii inni kaase keessaa maal inni? Xikmaan zakaatal fixrii maalifi? شوف، zakaatal fixriin maaliif nurratti dirqama tahe? Waan hedduufi. Rasuulli maal jedhan? طهرة للصائم، namti soommane san ibsa qulqulleessuufi. Maalirraa? من اللغو، من اللغو، badirraa. Badii akkamiiti? Waan qalbii waan san itti yaadee hin darin jechuudha. والرفث كلا وهو الفحش من الكلام، badii jecha badaa ka ta'e jechuudha. وطعمة المساكين، ammallee miskiinaaf nyaachisuuf. Xikmaan zakaatal fitrii godhameef kana. Namti soommanaa tokkoffaa nu qulqulleessaan, waan hin taane yoo yaade Ramadaana keessatti, waan hin taane yoo haasawe Ramadaana keessatti, kanarraa isa qulqulleessa. Xikmaan kana, sababaan zakaatal fitrii nu dirqama godhame. وكذلك وطعمة للمساكين، warra miskiina nyaachisuuf. Warra miskiina ka wanta kan hin qabne guyyaa idaa kan akka nu wajjiin fakkaatanii, nu wajjiin akka wal fakkaataniiti guyyaa san dabarsaniifi. Hadiisa kana رواه أبو داود وابن ماجه والحاكم، وصححه الحاكم ووافقه الذهبي. Kanaaf hadiisni kun waan guddaa of keessaa qaba jechuudha. Waan biraa of keessaa qabu hadiisni kun: فمن أداها قبل الصلاة، yeroon زكاة الفطر yoom kennama? Kenname. فمن أداها قبل الصلاة، namtichi salaata duratti, salaata iidaa jechuudha. Salaata iidaa dura ka kenne، فهي زكاة مقبولة، زكاة ربي الرجالة. ومن أداها، garuu ka kenne ka baase، بعد الصلاة، صلاة iida booda، salaata dura kennuu oduu danda'u dhiisetii salaata booda yoo kennate, sun zakaatal fixri hin jedhamu, garuu dirqama isaa kennuu qaba, sadaqaa lakkaa'umaaf isaa. ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات، صدقة akka biraati jira. Kanaaf yeroon isii yoom inni? Yeroon isii ka kennamuu qabu caalaan odoo gara salaata dirree iidatti odoo hin deemne kennina jechuudha. Garuu san duratti guyyaa tokko, guyyaa 2, يعني Ramadaan 29, Ramadaan 29, Ramadaan 30 gubbaatti yoo kennannellee rakkoo hin qabu. Akka sheekticha amma nu himetti jechuudha. Ragaan keenya kan biraa zakaatal fixriin guyyaa iidaa dura guyyaa tokko yookaan guyyaa 2 dursee yoo kenne rakkoo hin qabu ka jennu kan irratti hadiisaa jira. Hadiisaa jira. حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنه الذي رواه الإمام البخاري. ما جلا؟ عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان يعطيها الذين يقبلونها، وكانوا يعطون قبل الفطر بيوم أو يومين. حديث ابن عمر، عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه كان يعطيها الذين يقبلونها، وكانوا يعطون قبل الفطر بيوم أو يومين، رواه البخاري. Hadiisa kanarratti Ibnu Umar yeroo nu himu zakaa kan inni kenninaa turre jedha. أنه كان يعطيها، ni kenna، الذين يقبلونها، warra isaan irraa furan irra. وكانوا يعطون قبل الفطر بيوم أو يومين، guyyaa 2 yookaan guyyaa tokko dursanii odoo inni hin geenye jechuudha kennan jechuudha. Kana zamana rasuulaati. Kanaafuu zamana rasuulaa wanti akkanaa kun yoo dalagame Rasuul صلى الله عليه وسلم ni dhaga'anii ni beekan jechuudha. Odoo wanti kun hin shari'aa keessatti oowwame Rasuul صلى الله عليه وسلم ni oorgan jechuudha. Kana وجه الدلالة. هذا هو وجه الدلالة. Kanaaf ragaan keenya jechuudha. Kana. Garuu amma qabxii biraa kaasa sheektichi. ولكن garuu لو لم يعلم بالعيد، ولكن garuu لو لم يعلم بالعيد إلا بعد الصلاة أو كان وقت إخراجها من البر أو. Amma sheektichi qabxii biraa nuu himaa jira. Sadaqa zakaan ka kennamu, zakaatal fitrii ka kennamu yoom akka ta'e nu himnee jirra. Amma waan biraa nuu himuu jira. Walaakin garuu jedhan, law lam yu'lam bilciidi illaa ba'da salaati, odoo iidni kun yoom akka ta'e hin beekamne, salaata booda beekame. Aw yookaan kaana waqtu ikhraajihaa fil barri. Namtichi zakaa irratti waajiba ta'e zakaata fixriin kun, namtichi kun yeroo kana, yeroo salaata iidaa kan inni mana isaa yookaan biyya isarraa fagoo jira. Barr. Aw baladin laysa fiihi mustahaq. Yookaan biyya inni keessa jiru kun biyya warra hundi tujjaara ta'e, kan mallaqa hin barbaadu zakaatal fixrii, maal godhuu qaba? Maal godhuu qaba? Aw baladin laysa fiihi mustahaq ajzaa ikhraajuhaa ba'da salaati. Nama akkanaa kanaaf salaata booda biyyarra biyya bira karaarraa yeroo deebi'u, yookaan yeroo miskiina agaru, yookaan yeroo iidni akka ta'e yoo beekame, nama akkana kanaaf guyyaa iida salaata booda yoo kenne, kun zakaan isaa maal jedhama? Zakaatal fixri jedhama. Kun udhrii qaba, kun akka reefii sanii miti. Ka reefii odoo danda'u bar odoo baasuu danda'u deemee bitee kennuu odoo danda'u ta'ee usee mana taa'e, yookaan waan biraatiif, dubartii taate buskuutaa fi kaaniif dalaguu fiffiide, distii jala fiffiide, dhiirroo yookaan huccuu ijoollee bitaa kaan garuu kana fiffiigu waan kan dabarse. Namni akkanaa kun garaagarummaa qaba. Kun garuu udrii qaba. Nama udrii qabu kanaaf yoo inni salaata booda kenne rakkoo hin qabu jechuudha. Wallaahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in jedhanii kitaaba isaanii fixan jechuudha. Kanaafuu zakaatal fixriin gabaabumatti kana fakkaata. Amma garuu qabxii biratu kaka'u jira. Hal yajibu zakaatal fixri al janii? Qabxiin ka'u keessa zakaatal fixriin dirqama ni ta'a ilma yookaan daa'ima garaa keessa jiru kan dhalanne jechuudha. Gaafiin kun gaariin hedduu ka gaafatama. Zakaatal fixriin nama yookaan ilma garaa haadha keessa jiru, janiin garaa haadhaa keessa ka jiru kan dhalanne jechuudha hanga amma. Nam mucaa sanirrallee abbaan ni baasamu hin baasu? Deebiin isaa laa tajibu zakaat alfitri alal janii fi batni ummihi. Odoo garaa haadhaa keessa jiru mucaa daa'ima kanarraa zakaa irraa hin baasu. وهذا باتفاق المذاهب الفقهاء الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. كان رتي مذاهبنا أربعة كن ولي قرني جرا. وبه قال أكثر أهل العلم وحكي به وحكي فيه الإجماع. كان رتي إجماع ولي قلين سكجرو كاي ميجر هم ميجر. Ragaan isaan himan keessaa hadiisa Ibn Umar ka reef himne san. Farada Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam zakaata al-fixri saa'a min tamri aw saa'a min sha'iir ala al-abdi wal-hurr wal-dhakari wal-unthaa was-saghiiri wal-kabiiri min al-muslimiin. Xiqqallee guddallee jedhe. Kanaaf wajhu dalaala kama dhakara dhalika Ibn Hajar fi Fath al-Baari أن الحديث يدل على أن الزكاة الفطر تجب على الصغير. xiqqa irratti dirqama ta'a. Daa'ima dhalate xiqqaa ka garaa keessa jiruu miti. Wal janiin fi batni ummihi. Daa'imni garaa haadhaa keessa jiru sun janiinni garaa haadhaa keessa jira. Laa yasduqu alayhi ismu saghir. Nama garaa haadhaa keessa jiru kanas daa'ima hin jedhamu. Laa lughatan walaa urfan. Afaan Arabiffattillee urfattillee nama akkanaa kan daa'ima hin jedhamu. Kanaafuun nama daa'ima garaa keessa jiruun isarratti dirqama hin ta'u. Kama anna al-asla adamu al-wujub. Asli isarratti mucaa akkana kana dirqama hin ta'u. Garuu akka himutti salafoonni tokko tokko ni baasanii turanii, dirqama ta'e yeroo hin taane, inni abbaan barbaadee baase kun rakkoo hin qabu. Yoo abbaan barbaadee baase rakkoo hin qabu malee mucaa garaa keessa jiru irratti dirqama hin ta'u. Kanaafuu zakaata fixriitu baasa, abbaa manaatu baasa. Jaartiirraa, ilma isarraa, ijoollee isarraa, wakadaalika yoo isa jalatti abd yani gabrichi jiraate isarraallee baase jechuudha. Kana barumsi keenya kan har'aa kan kutaa 11ffaa kitaaba kana kan itti fixnu, warra itti dhageeffatee dalagu Rabbi nu haa godhu. Akka gaaritti deddeebi'aati dhageeffadhaa, barumsa irraa fudhadhaa jennaa. Barumsa keenya illee ka obboleeyyiin keenya tokko tokko kennan isaanirrallee fayyadama. Insha Allah yoo Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala jedhe kitaaba kana fixnee jirra. Kitaaba biraatiin walitti deebine jechuudha. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.